Jaarti maa feerumti mucaa xiqqaa qona jaarsi maaliif fuudha intala daa'imaa. Namni akkas jedha kunoo har'aan tana har'a waan kanarra deebisaa siif kenna. Kunoo harkaa qabna daawwitii jireenya ifaa jiruu teenya hadiisa quraana osoo harkaa qabnu maaliif shororkoina. Takkallee hin dhiifne akkaataa jireenya akkaataa bulchiinsa ammallee misooma. Akka horsiisaa fi daldalaa fi qonna ammallee akkaataa fuudhaa fi heeruma kana qofaa miti yoom himameedhuma waan barbaanne cufaa as keessa arganna. Har'a haajan teenya fuudhaa fi heeruma kanarraa waa xiqqoo dubbachuudhaa deemna. Dhaggeeffannee barraa kottaa hundi keenya dhaggeeffannee barraa kottaa hundi keenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'aan tana mee anilleen gumaacha isinii qabadhee dhufe waa'ee kanarratti waan tana nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam wahuma takkaahu waan dhiisee dabre hin qabu waan hamtuu taates hamtuurra isinirraa baqachiisu malee ammas yoo ta'e toltuu taates toltuu takkallee tarratti hin qaceelchin ka dhiisee biraa kute hin qabu. Kanaafuu mee seenaa warra dabree isinii wal biratti haa laallu. Guddoo fuudhuunis ni jirti. Hayyee jaar ilmoo taatee nama xiqqaa taatee nama sirra guddaa fuudhuunis tuwaanuma jiruuti waan gartee seenaa as dura dabreen wal bira qabnee mee haa laallu. Jalqaba irratti nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Khadijaa tana ni fuudhe. Isii umrii 40 inni umriin isaa 25 jaan. Amma waan kana keessatti wanni barnoota nuu ta'u sa'eedaa dhalaa tasirra guddootis fuudhuunis ni danda'ama ni dandeessa jechuudha kenna. Asirratti wanni beekuu qabnu dhalaa tana qabeenyaa jecha fuudhuu fi isin dullottii taatullee an qabeenyuma isii kanan dhaalaa jechuudha niyyaa kanaan fuudhuu fi akkanumatti isiin gartee gaasi jaalatteetuma gartee ka umriin sirra guddoodhaa si fuudhu garaagarummaan bakka tana jirti. Amma nabii keenya alayhi salaatu wassalaam inni isii tana bira jira. Isiin haadha qabeenyati. Kanaafuu mucaa kana daldala isiidhaa kana gaaf tokko nama tokko wajjin isa Nabi Muhammad wajjin gartee osoo inni gaafas gartee gaaya nabiyyummaa hin kennamneefi nama wajjin gartee gara Shaamitti ergitee hoggaa karaa kana deeman duuba kanuma gartee gammoojjii hamtuudha akkati aduu nama dhaabbattu kana isaan kana numa gaaddiseessaaf rabbiin saboo har'a maaliif akkana nu gaaddiseessa duruu nu gaaddiseessu jedhee namtichi namtee Nabi Muhammad wajji deemu kun ajaa'iba. Hoggaa asirraa bakka sen dhaqaniis meeshaan akka duraan itti gurguran caalatti gurguramte tirfii guddoo fiddee achirratti hoggaa galan seenaa kana akkaataa kana mucaan kun himeef jedhan isiidha. Namni kun nama ajaa'ibaati. Nama faana tolu nama barakaa qabu nama kabajaa qabu rabbilleen akkasitti hanga nuti bakka sen geenyutti hanga nuti deemnu kun akkasitti gartee nu gaaddiseesse namni kun nama laafaa miti jedhee itti hime. Nama kana bakka fuudhuun qabaa haana fuudhu jetteeti akkasitti jaalalti isii seente mucaa kana naa kennaa jettee akkasitti gartee warra isaanii akka isaan gartee niqaa isaa godhan jechuudha. Akka gartee isii niqaa isaa godhan gaafatte jechuudha. Amma asitti amma isiitu isaaf irraa quban qabne kabajaa rabbiin isa kabaje tana haala gaarii qabaachuu isaa amaanaa qabaachuu isaa kana jaalatteeti ifumaa fuute jechuudha. Amma inni isii tanan fuudha jee qalbittuu yaanne laal isii tana fuudhatiin horii isii kana dhaala jee gonkuma inni ni yaanne inni fi fugaa nama gartee dalagataa deemu dalagataadha nama gartee waa qabu biratti goree dalagatee booda tirfaayee guddatee nama duratti fuudhaa yaadu malee amma isii tana isii gartee gaa mangistii haadha qabeenyaa tanan fuudhaa ni yaanne sirrabbumaa godheef jechuudha. Kanaafuu intalti takka haati yaadin akkanumatti hojii gaarii imaanaa qabaachuu kan kee laaltee si jaalattee yoo haadha qabeenyaa taatee
na fuudhuu qabda siin jette fuudhuu ni dandeessaa jechuudha kan. Yoo ati ammoo intala tana kanuma isiin jaalatin akkanumatti isiin tun jaarsan qabdu nin fuudhaa horii isii kanan dhaala jettee horuma isii kanatti xiyyeeffattee yoo ka isii tana gartee janaajjantu taate saba sadinitillee yoo ka fuutu taate rabbii miskiinummaa si dhaalchisa. Akka hadiisa tokko keessa jirutti jechuun sanadni isallee gartee laafallee ta'u man tazawwaja imra'atan limaalihaa warrathahu Allahu faqran. Namtichi gartee intala takka qabeenyumaa jecha qabeenyuma isii kanan dhaadhaadhaaf jecha osoo isii tana gartee dhugumaan isii lafee isii diin isii qabaachuu isii siif hin jaalatin qabeenyuma kanan dhaala jecha ka fuudhe niyyaa qabeenya dhaaluttiin ka fuudhe feetu haadhaluu dhiiftu inni qabeenyuma dhaaluuf deema waan ta'eef kanaafuu rabbi miskiinummaa isa dhaalchisu malee hin taane jechuudha. Akkas jee nabiin alayhi salaatu wasallam hadiisa tun gartee laafallee ta'u sanada isaa keessa laafinnillee jiraatu akkas jechuu jira. Kanaafuu niyyaan garaagarummaan bakki jiru hadiisa sanii fi gartee duuba ergamaan rabbii asitti dhalaa namtichi qabeenyaa jecha fuudhe rabbii miskiinummaa isa dhaalchisa jee duuba nabi Muhammadii haadha qabeenya fuudhe akkamiyyoo siin jaan akkatti idda qabda. Inni maas gaafa sen jaahiliyyaa keessa amma sanumaa wajjin inni maas nin fuudha jeellee iyyaannillee isiitu fuudhe malee inni hin fuune. Yoo haala kanaan taate humaa dubartiin sirra guddoo si fuudhuu dandeessi. Dhoorgan hin jirtu. Kanaafuu qabeenyan dhaaladhaaf takkaaf intala takka kabajaadha qabdiif kabajaa isii barboo intala warra abaluuf fuudhe hanaan jedhaniif jecha yoo ni kafuutu taatees rabbiin namticha gartee sen xiqqeenya isaa dhaalchisu malee hin taane jechuu jira. Hadiisni sanumaa walitti qabatee jira walumaa sanumaa wajjin. Ammas namni bareedina isii ilaaleetuma hadhalaa takka fuudhu taate osoo haala gaarii qabaachuu imaanaa qabaachuu isiidha akkasuma diin qabaachuu isiidha osoo hin laalin bareedinuma isiitiif jecha ilmaan akka kanaa akkasiisan naa dhallaanuu naa gaadha ilmaan kiyya dubri kiyya lafan bu'u jee kaniyyaa kanaan fuudhu taate rabbiin isa fokkisu malee hin taane jechuudha. Ilmaanuma isiin fakkaannee kana gagguurti. Dhageesse ilmaan isiin dhaltuus yoo bareedaa akkasii taatellee takka hanqina qabu taha takka nama barnootan du'aa nama barnootan laafa taha ati hir'inuma qaba jechuudha. Kanaafuu hadiisa kan hundaaf gartee wanni gargaarsa tahee ragaa ta'u hadiisa sahiyaa dhalaantu waa afurii fuudhamti qabeenya fi bareedinaa fi sadarkaa isii yookaan sadarkaa warra isaanii laaluudhaan fuudhuudha tuun ammoo ta'afraffaa diinii jecha fuudhamti. Isaan kana hundarra fadfar bidaata diin taribat yadaaka. Yoonii fi tadiin fuudhuu maatte tanuma diin filadhu yoo tadiin fuudhuu maatte humaa harki kan kee daara si'arti jechuudha. Booda harkaan lafa qabatu teessaa laal bareedina laaltee hoggaa fuute sodaa rabbiin qabdu hara ibiddaa si oofti ilmaan kan kee aaqummarra guddifti badirra guddifti. Dhageesse hara ibiddaat ilmaan kan keetiif sii oofti jechuudha. Sadaqachuu hin dandeessu yoo isiin akkasitti ati bareedina si fuute bareedina isiitiin sitti boonti. Yoo ati waa jette siya laabaateetiin kabiraa allafan buuniin heerumaadha beeyti sitti boonti. Fitina yoo ati amma asii kaatee isii duraanuu isii amaanaa hin qabne isii naamusa hin qabne tana fuutee mi bareedinumaatte asii kuttee yoo hidhamte takka immoo imaltuu bakka biraa kunnaan ishii dhabiidha. Ishii amma silaa ilmoo gara qabatu feetu faadha biraa kuttaa isiin bakka tana jidduu ilmoo gara qabatti ilmoon tanteetuma siin jetti gaaboodaati tana gaati humaa tiyyuma etteetuma eeyita. Kanaafuu dhalaa hoggaa fuutan dhalaa tadiin marxaddaadhaa jee nabiin alayhi salaatu wasalaam. Dhalaa qabeenyaa jecha bareedinaa jecha fuudhuun hin ta'u. Gurbaan tokko nabii rabbiitti dhufe alayhi salaatu wasalaam hintalaa warri isaanii gaarii warri bareedadha warri isaanii sadarkaa qabu tokko isiinis bareedduu takkan argadde ammoo hin dhaltu akkamii nin fuudhamoo akkamii jennaani lakki hin fuudhin jee dhoorge. Ammaas deebe lammaffaa ammaas lakki jee dhoorge sadaffaa hoggaan itti deebuus dhoorgate ammoo dubartii dagartee jaalatamtuu ta isin jaalattu ta hortu fuudhadhaa je. Dhageesse ani isinii kanaanin
warra ummata naan duratti hin dhaadadhaa jechuudha. Kanaafuu wanni kun maal agarsiisa? Dubartiin dhalle fuudhuun haraami jechuu osoo hin tahinitti dubartii dhaltu fuudhuu irratti nama qaceelcha waan bareeddu ta dhaltu tanaatu waan bareeddudha jechuudha irratti nama qaceelcha jechuudha. Bareedinaa fi bareedinni sunis irraa deema. Gaaf tokko gaafa bareedinni sun irraa deeme jibbita ta bareedina acha fuutes. Tammaas qabeenya acha fuute gaafa qabeenyi sun isin jidduu dhume jibbita. Eesse deeman duraan wayin si jaaladhee si fuudhee miti qabeenya acha si fuudhee ta'an. Tagartee warra isaanii takkaa'u sadarkaa qabaatu isiitiif fuute sadarkaan sun dhabuun mala ilmi namaa akka bakka takkan taa'u. Amma qaalee rakishuu boodarra dhufa. Amma rakishee booda qaala'uu dhufa. Kanaafuu wanni takka bakka takkan teessu gaafa inni sadarkaa dhabee jibbuu dhufa waan ta'eef. Tadiin kana ammoo yeroo hundaa'uu rabbi jecha jaalatta imaanaa qabaachuu naamusa qabaachuu isiitiif jaalatta bakka deemtu bakka feete deemtus isii ibduuba abdattaa waa takka badiin mana kiyya dhufettee hin shakkitu jechuudha. Kanaafuu haadha Maammed Dubarboo mana kiyya jira jetteeti qoma dhaattee qoma guutuudhaan deemtaa bakka teessuu hin yaaddu jechuu warra kan kee dhiiroo. Har'a eenyutu mana kiyya seene jettee eenyutu isitti seenee isii wajji bulettee hin yaaddoytu. Hogguma duraatii ta haadha duuba raftu ta naamusaan guddatte ta warri isaanii naamusaan guddasi. Ta amala isii beeytu ta gartee nama wajjin haasawa hariiroo dila san hin qabne ta gartee rabbii isii wajjin malee nama wajjin dila sonni hin jenne fuutee miti. Bakka feete deemtu asii garaan kee bassaa dhugeetuma ta'a jechuun waan akka shakkii hin qabdu. Kanaafuu alaamana kan kee bakka deemtu hundaa nagaa ta'uu yoo feete ta diin qabdu ta naamusa qabdu fuudhii jechuudha. Kanaafuu ta qabeenya qabdoo qabeenya acha fuute isii si bulchaa ati sarraatanyuma isiiti. Akkasitti kaayoonii fi ati wal dhabdanii waa jettee borsaa kan kee ala sii keessatuma deemsiin jetti. Ati yeroo hunda ni yaaddoyte jechuu kiyyaa dhiiroo yoomna ariiti. Kanaafuu hoggaa fuudhan dhalaa naamusa qabdu dhalaa bareedduu bultii ofii gaarii bultii gaarii ilmaan gaarii haadha fi abbaa gaarii ta'uudhaaf bu'uura tolchuun bareeddudha. Kanaafuu xiqqaan dhiirti xiqqoon dhalaa guddoos fuudhuun numa jirti humaan qabdu yoo bu'aan keessa sii jiraatte jechuudha. Yoo ati xiqqaa taatee guddoo fuudhuun sun keessa kheyriin sii jiraatte fuudhuu dandeessa. Jaabir gartee gaafa lola tokko keessatti nabii hojii taanee hoggaa Madiinaa deebinu sani fuutee Jaabir jennaan eenyuun fuudhee jennaan dubra moodhaa sayyii baadha jennaani ta dura heerumtee jirti jeen. Kanaaf duuba maaliif dubruman fuudhinii jeen wajjin taphattaa isiinis taphattee ati itti taphattaa jennaani aniin kun ilmaan dubraatiin qabaa. Ilmaan kana gartee isiitu naa tajaajiluu beekaa ijoollee akka isii yooniin fidee amma ijoollee wallolti naa isii ijoollee tanaa guddisuu hin dandeessu hin beeytu. Kanaafuu ijoollee tanaa guddiftu haa ijoollee naa guddiftuuf hin isiisan fuudhee jechuudha. Kanaafuu ati xiqqaa taate tasii olii bu'aa kan keetira dhaabbattee haala gartee jireenya keetira dhaabbattee tasiin maltu laaltee fuudhuu dandeessa. Umriin wanni nama xiqqaan guddaa fuudhuun qabu guddaan ilmoo xiqqoo fuudhuun qabu wanni jedhamu wanni akkasii daangaan kaa'ameen jiru. Garuu immoo bu'aa keetirratti dhaabbatteeti har'a sii caalu fuudhuu dandeessa. Humaa rakkinni hin jiru. Walaakin ammoo dhalaa mu'uminaa tagartee naamusa qabdu. Ta naamusa isitti beeytu ati fi xiqqaa taatee guddoos fuudhuu ni dandeessa. Dhageesse ati wanni maratachuu qabdu dhalaa naamusa qabdu ta diin qabdu tahuu turra sii caala jechuudha. Kanaafuu namni maaliifi bookun xiqqaan kun maa guddoo sana fuudha. Bootun dullatti maa ilmicaa xiqqaa maarree gooti jechuun hin ta'u. Bookun jaarsi guddaan akkamitti ilmoo xiqqoo sana fuudha jechuunis hin ta'u. Rabbiin abbaa fedheen waliif fida. Humaa rakkina hin qabu. Dhageessanii namu waan fedhe akka fedhetti fuudhuudhaaf humaa waa takka wanni daangaan hin jirtu wanni baan jaalate rajiijiin dalluudhaa jette Oromoon. Gaaf tokko nam tokkootu ergamaa rabbiitti dhufe yaa ergamaa rabbii jaartiin tiyatuni harka nama irra kaayyate ifirraa hin deebiftu jeennaani bootan ifirra arii jennaan yaa ergamaa rabbii duuba ani isiniin jaaladhaa irraa hafuu hin danda'u isii tana hedduun jaaladhaa irraa jalaa hafuu hin danda'u kam jennaani boodan taateeti gaa'ee wajjuma jiraadhu jeeni ifirraa dhiise jechuudha. Akkana hoggaaju harka namarra kaate ifirraa hin deebiftu jechuun zinaa birree baate dalaydi jechuudha miti.
zinaa dirree baate dalaydi jechuudha miti. Osoo zinaa dirree baatu ha dalaydu taate nabiin dhiifadhu haa itti qanane hin jiruun qalbii ishii tana nama hundaaf bantee balbala kana isin nama hundaa bantii qalbii tana hunda nama hundaaf laaftii nama hundaaf garaa laaftii jechuudha. Amma as keessatti waan nama hundaa garaa laaftuuf jecha xiqqoo shakkiitu itti argameefi malee namni isii gartee zaahiraan badii dalaydu ha arge hin jiru. Kanaafuu chira dhaabbannee tazinaa dalaydu wajjin jiraachuun ni taati jechuun hin taatummaas. Osoo gartee tazinaa dalaydu taate nabiin rabbii wajjin jiraadhu hin jiru. Nama zinaa dalage dhalaa heerumte takkaa'uu dhiira fuudhe ha zinaa dalage zamana san keessatti cafaqanii haddiirra dhaabanii ajjeesan jechuudha. Zamana ergama rabbii keessatti. Kanaafuu zinaa dirree baatee miti ilaal. Harka nama irra kaate firraan deebiftu jechuun nama hundaafuu qalbii laaftii gara laaftii jechuudha. As keessatti gara laafina kana keessatti ni shakkeetu jee jechuudha. Kanaafuu dhalaan takka garaa laafteedhaaf jecha haala gaarii nama wajjin qabaatteedhaaf jecha ati gartee gaa yoo shakkite saba saniitti jecha gartee yoo feete ifirraa hiikuu dandeessa yoo feete dhiifatuu dandeessa gaa waan zinaa dirree baate ishii zinaa dirree baaftee dalaydu waan hin arginiin jechuudha. Kanaaf wanni baan jaalate rajijiin dalluudhaa jechuun ragaa kanaaf hin sanii jechaa hin fide jechuudha. Kanaafu obboleeyyan keenya wanni dhaamuu barbaadu sheekan keenya hoggaanii fi amma qilleensa kanarratti wantoota adda addaa agarre waan kana wal fakkaatu waan zabana ergama rabbii keessa gartee dalagame hunda ragaatti finnee wal bira qabnee wal madaalchifnee waan sanirratti waan takka dubbachuu dandeenya. Kanaafu waan gartee booda nu duuban dhufee gartee gaaboo jecha keenya sen faalleessu faan dubbachuu hin qabnu. Fiiguun duratti waa adda baafachaadhaa deemutu bareedaadha. Kanaafuu namuu akka waliin malu rabbiin ganamaan murteessee fixe. Namuu akka hojiitinis walinni fida rabbiin alkhabiisaatu lilkhabiisiina walkhabiisuuna lilkhabiisaati jedhe. Dubartiin takka yooni fi hadalagaan isii badduu taate hayaanni isii badduu taate duuba dhiiruma gartee akkasiitti walitti finnaa sanumaa wal fuudhuu qabaa je'eeti rabbiin dubbate. Ammas dhiira taheeti ka duraan gartee ka dhalaa hunda harkarra kaachaa deemu dhalaa hunda gartee kaaboo harma qabatee dhalaa hunda wajjin gartee wanni jejje'u kana yoo gaaniif tahe dhalaa gartee maas ta'isiidhaan maltu ta namni hundi gartee harkarra kaatu namni hundi gartee olii gaxoof sen fuudha jechuu saniin isaantu waliin mala sen jara sen walitti fida. Ammoo at-tayyibaatu lit-tayyibiina wat-tayyibuuna lit-tayyibaati dhiirti gaariin ta dalagaan isii gaarii ta waan rabbiin jaalatu dalaytu dhalaa bareedduu keessi isii gaarii ta rabbiin jaalatu ta waan rabbiin jaalatu dalaytu saniin walitti fidaa jechuudha. Ta gartee hoggaa inni mana keessa dhiifatee deeme bar jaartiin mana keessaa qabaa je'ee ta qabeenya fi naamusa isillee itti ilmaan kanallee itti amanu jechuudha. Sen kennaaf jechuu rabbiin maaliif galata isaati. Isaa bakka deemu hundatti naamusa isaa eeggate dhalaa namaa hunda harkarran kaatu dhalaa namaa hundatti rarra'u dhalaa namaa hundatti akkas hin jejjuu. Tanaafuu rabbiinis ta isa fakkaattu isaa kenna jechuudha. Aljazaa'u min jinsil amal namuu waan facaafate murata waan ta'eef jecha. Kanaafuu tanaafillee ifin rakkina rabbiin namuu akka hojii isaatti walitti fida. Xiqqoo fi guddina keessa hin jiru. Kanaafuu namuu hojii isaan maltu akka isaan maltu ilaaleetuma rabbiin waliif fidaatunis dalagaa rabbiiti. Dalagaa teenya waliin ga'uu dadhabne ta rabbiitis waan silaa waa hunda keessa sesseenuun hin barbaachisu. Dhalaan takka ijoollummaan amma lafaa kaatu ta duraatuni. Tulloonni biyya Arabatti umrii fixatee biyya biratti umrii fixatee dhufeetuma ijoollee qaqqacalee nuun maltu nu jalaa guuraa jira. Akkana fa'aadha jetti dhalaan garii. Obboleetti amma wanni siidhaan barbaadu inninis qooda isii fuudhe laal inninis qooda isaaf fuudhe isilleen qooda isii fuute qooda kan keentu inni maaliif lolta inni qooda kan keessi hin jaanii maaliif loltame ati qoonni kan kee kabiraati
qoonni kan kee lafa jira maalirraa qooda namaatiin lolta jarri sunis Ameerikaa dhufee asitti warra asii fuudhus rabbii duraa walii qoode haa heerumtu tunis kunis haa fuudhu ati wanni tanaa jecha loltuuf maaltu siin gahe ammaas dhalaa takka takkaa jira tajaarsa dhiyoo tana sheeticha jaarsa nama guddaa intala xiqqoo fuudhe mee namni guddaan kun akkamittiin ilmoo kichaa tana fuudha je'ee kalol haa fuudhu rabbii waliin fedhe yoo isin jaalattee heerumte maaltu siin gahe riyaabo si fuudhu oolee duuba anaatu isaan malaa maaliif ilmoo xiqqoo tana fuudhaadhaa yaada si keessa jiramoo akkami hiree rabbii keessan seenina teessaniis yaa rabbii keenya yoo ofii gartee nama guddaa taatanillee dardara xiqqaanaa kennee ja'afaa karadhaa yoo feetan namu akka feetanitti rabbii keessan kadhaa rabbiin isiniif kenna ammoo hiree namaa maaliif akkana ta'a maaliif abaluu kun maa waan kana fuudha takkanaa maa fuudha hin je'inaa tun dalagaa rabbiitii dalagaa teessanii miti nama wal jaalate maas adda baasuudhaaf hin yaadde hina kanaafuu kanuman isinii dhaamuu barbaada assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh